Kofi isa dhumaatiif keessattuuti beelleef fi ergamtoota abaa shanee isa dhumaatiif iddoo kanatti awwaallee kan sochoonuu fi jijjiiramoota eegallee jirru tokkummaa keenya cimsuudhaan ilaa fi ilaamee eegallee jirru sana jijjiirama amma harkaa qabnu kana hundi keenya milkeessuu keessatti gahee keenya akka baanu asumaan waamicha koo dhiyeessuun barbaade jechuudha. keessattuu humnoonni juuntaa fi TPLF abaa'oon shanee uummata Oromoo kan bakka hin buune ta'uusaa sabaaf sablammoota biyya keenyaa kan bakka hin buune ta'uusaa biyya keenya kan bakka hin buune ta'uusaa diina uummata Oromootii fi diina sabaaf sablammoota ta'uusaa beeknee isa dhumaatiif of keessaa yaada isaanii gocha isaanii buqqisuun nageenya naannoo keenyaa mirkaneessuun gaachana sirna keenya ammoo keessattuu aggaammii keessaa fi alaa nutti taasifamaa jiru tana tokko taanee ofirraa qolachuu fi daandii imala badhaadhinaa eegallee jirru akka milkeessinu ergaa koo dabarsuun barbaade jechuudha. Inni biraa immoo humnoonni alaa faayidaa dhuunfaa isaanii milkeessuudhaaf biyya keenya irratti nuti isinii beekaa nuti isinii murteessa jedhanii socho'aa jiranis dhimma biyya keenya irratti dhimma saba keenya irratti ummata keenyaa fi biyya keenyatu beeka waan ta'eef harka isaanii yaada isaanii gocha isaanii akka sassaabbatan carraa kanaan ergaa koo dabarsuun barbaada. Kanaaf nageenyi hundaaf utubaa hundaati waan ta'eef hawaasni keenya nageenyaan gaammaa mirkaneessina keessatti hojiiwwan gaggaarii boonsaa ta'an hojjennee jirra jechuudha. Kanaaf ammas dagannaa tokko malee nageenya naannoo keenya nageenya magaalaa keenya mirkaneessuu keessatti misooma eegallee jirru immoo tokko taanetti fufsiisuu keessatti gahee keenya kan kaleessaa caalaa kan baaru ta'uusaa asumaan ergaa koo dabarsuun barbaada.
inni biraa immoo deeggarsi raayyaa ittisa biyyaatiif eegallee jirru kuni dubartoonnis dargaggoonnis daldaltoonnis hayyoonni keenyas kutaan hawaasaa nuti qabnu hundarraa jechuudha hamma dhumaatti deeggarsi keenya isaan faana kan jiru ta'uusaa carraa kanaan ibsuun barbaada. Ulfaadhaa galatoomaa daandii keenya ida'amuudha galmi keenya badhaadhina ulfaadhaa. Jijjiiramoota waggootii sadiinas karaa siyaasaa, karaa dinagdee, karaa hawaasummaa biyya keenya keessatti akkasumas karaa dhimmoota biyya alaa hedduu galmeessaa akka jirru hin beekamu. Yaa ta'u malee namoonni muraasni yookiin garee muraasni jijjiiramni kun akka hin milkoomne, jijjiiramni kun akka galma hin geenye barbaadan, jijjiirama kanarraa faayidaa ofii isaaniitii barbaadan dhaban, jijjiirama kanarraa akkuma kalee baran ummata sabab sablammii biyya keenyaa karaa dinagdee, karaa siyaasaa qoqoruu amaleeffatan. Gaafa ummanni biyya keenyaa qaamni hawaasaa sadarkaadhaan jiru aangorraa dhagaadhaan humnaan ari'ee biyya isaaniitti galchan aangotti deebi'uudhaaf halkanii guyyaa jijjiiramichi kun akka milkaa'ee galma barbaadamu hin geenyeef gufachiisuudhaaf hojjechaa akka jiran ni beekama. Yaa ta'uti ummanni biyya keenyaa juuntaa fi ergamtuu juuntaa shanee guyyaa tokko gochaa isaan godhan osoo hin deeggarin gochaa diinummaa akka ta'e carraa argatan itti himuudhaan jijjiiramicha amma eegalame daraan itti fufsiisuudhaaf hiriira deeggarsaa fi hiriira mormii adda addaa sadarkaa adda addaatti gaggeessaa ta'uun keenya ni yaadatama. Yaa ta'u malee ammallee yeroo isa xumuraaf humni kun humni badii, humni faayidaa ummata nyaachuu bare, humni ofii isaatii qofa malee ummataaf guyyaa tokko yaadee hin beekne, humni umrii isaa guutuu qaama adda addaatiif ergamaa ture, ergama isaa raawwachuudhaaf iddoo adda addaatti socho'aa jira. Kanaaf ummanni keenya akkuma shanee kana dura diina Oromoo ta'uu isaa qabatamaan itti agarsiisa. Shaneen ammas ummata Oromoo kan bakka hin buune, shaneen ammas faayidaa ummata Oromootiif kan hin qabsoofne, kaayyoo kan hin qabne, ergama mataasaa kan hin qabne, ergamaa juuntaa akka ta'e qabatamaadhaan waliigaltee yeroo darbe juuntaa wajjin taasisanirraa hubachuun danda'amee jira jechuudha. Kanaaf qaamni kun maqaa Oromootiin socho'uurraan kan darbeen ala faayidaa fi birmadummaa ummata Oromoo bakka hin taane hubannee qaamni kun maqaa ummata Oromootiin Oromoo ajjeesaa, Oromoo qe'ee irraa buqqisaa, Oromoo miidhaa, sabaaf sablammii biyya keenya keessa jiru ajjeesaa, balleessaa ummata kan akka bakka hin buune hubachuudhaan hawaasni keenya sadarkaadhaan jiru gahee nageenya naannoo isaa eeggachuu, gahee biyya imala amma eegalte kana daraan itti fufsiisuu cimnee daraan akka baanu ergaa dabarsaa. Xumura irratti juuntaan awwaalame, awwaalarraa biyyee sibatee ka'ee nutti deebi'uudhaaf ta'u kana akka hin deebineef aarsaa raayyaan ittisa biyya keenyaa sadarkaa adda addaatti kaffalaa jiru kana humna ta'uudhaaf deeggaruudhaaf cinaa jaajjuun injifannoo amma eegalame daraan akka milkeessinu ergaa koo dabarsaa. Ummanni magaala keenyaa akkuma kalee jabaattanii ergamoota diina kanaa akka galman geenye qe'ee keessatti, mandara keenya keessatti, magaala keenya keessatti sabaaf sablammiin magaala keenya keessa hundi isaa tokkummaadhaan humna olii ta'uun halkanii guyyaa nageenyaa fi misooma amma eegalanne daraan cimsuun diina yeroo xumuraatiif akka awwaaltan ergaa koo dabarsaa. Qeerroon hoolotaa jirtu, qarreen hoolotaa jirtu, uummanni magaalaa hoolotaa jirtu, baga jiraattanii, baga guyyaarraa nagaan geessanii humna mootummaa ofii keessaniif filattan humnaan fonqolchuuf gaa'ela ammallee ijaarratee waliin socho'u diiguuf nuuf hin ta'u mootummaa filannetu nuuf ta'a jettanii mormuuf karaa miidhagaa ta'een waan baataniif
maqaa kootiif maqaa mootummaa naannoo Oromiyaatiin galata guddaa qabu isiniif ibsuu barbaada. Mootummaan naannoo Oromiyaa ummata naannoo Oromiyaa keessa jiru mara qindeessee qabsoo qeerroof qarree Oromiyaa keessatti qabsiifameen ummatoota biyya kanaa hunda kakaasee mootummaa abbaa irree ofirraa fonqolchee mootummaa ofiisaatiif malu ofiisaatiif filate ijaarrachuudhaaf filannoo yeroo jalqabaatiif seenaa Itoophiyaa keessatti galmaa'ee hin beekne galmeessee sirna dimokiraasii bu'uurarra kaa'e galmeessee mootummaa ummataan filatame ijaarrachuuf qophii xumuraa yeroo jirutti abaawoon shanee waggoottan 50 darban ummata Oromoo salphisaa qaanessaa turan. Dhiiga ijoollee Oromoo dirree irratti dhangala'aa ture. Dhiiga hayyuu Oromoo yuunivarsiitii irraa bahee gatii kaffalaa ture. Dhiiga barattoota Oromoo dirree irratti dhangala'aa ture. Dhiiga qabsaa'ota Oromoo iddoo isaan ga'an dhabne artistoonni Oromoo iddoo isaan ga'an dhabne daa'imni duutee haati daa'imaa daa'ima keerra reeffa keerra taa'e jedhe hundi irraanfatamee gaa'elli cubbuun laaqame gaa'elli dhiigaan laaqame qabsoo Oromoo boodatti deebisuudhaaf walitti dhufe kun gonkumaa barana miti bara kamiinuu milkaa'uu hin danda'u yeroo xumuraaf yeroo tawwaalamu waan ta'eef ummanni Oromoo bakka jiru hundatti mootummaa ofiif filate kana tumsee gidduu kana Oromiyaa mara keessatti waan raawwachaa jiru magaalaa hoolotaa birattis karaa wal fakkaatuun karaa miidhagaa ta'een illii guddaatiin ummanni kun bahee mormaa jiru baay'ee kan nama ajaa'ibsiisuuf qabsoowwan darban sun akka itti fufuuf kutannoo qabdan waan agarsiisuuf ammas irra deebi'ee galata guddaa isiniif qabaa galatoomaa jechuu barbaada. Raayyaa waggaa 27 guutuu taa'ee isaan eege achi barbadeessan angodhan iddoo ciisanitti qalan warra isaanii waliin soddoomee isaanii waliin jireenya isaanii fakkaatee isaanii waliin waan isaan raawwatan hunda gochaa turan qaanii itti godhee uummata Oromoo uummata Itoophiyaa diiguuf ka'e kana cinaa dhaabbannee raayyaan keenya yeroo hundumaa gaachana keenya jechuutiin karaa ajaa'ibaa ta'een uummanni Oromoo fi uummanni Itoophiyaa raayyaatti makamuutiin injifannoon jalqabame kun cimee akka itti fufu gochuudhaaf haalli itti jalqabame magaalaa hoolotaa keessattis karaa wal fakkaatuun cimee itti fufaa jira waan ta'eef ammas humnoonni gaa'ela mallee gaa'ela cubbuu ijaarratan kun arras guddina keessan itti fufuu badhaadhina fuuldura keessan jiru akkuma yeroo bari'uuf jedhu hin dukkanaa jedhamu dukkana xiqqoo fuuldura keenya jiru kana sabaaf sablammiin hoolota keessa jirtan Oromiyaa keessa jirru Itoophiyaa keessa jirru walitti dhufnee imala badhaadhinaa jalqabne milkeessuudhaaf gufuuwwan gooxii keessan keessa jiran safara keessan keessa jiran ollaa keessan keessa jiran yeroo hundumaa osoo rafin eeggataa nageenya keessaniif poolisii muraasa isin cinaa jiruuf humna odeeffannoo taatanii qe'ee keessan eeggachaa mootummaa isin of keessaa baastanii filattan ijoollee abbaa gadaa waggaa 150 ol itti dhamaatanii itti gatii kaffaltanii moosifattan kana kunuunfattanii waan qabannee waan nu hafe immoo yeroo nu ofitti itti guuttachuudhaaf ga'een tokko keessanii iddoo guddaa qaba waan ta'eef ummanni magaalaa hoolotaa guyyaarraa qofa kan hin jalqabne kanaan duras kan ture har'a immoo ifatti baatanii gocha juuntaaf shanee akkasumas waraana keessan cinaa dhaabbachuudhaaf waan jalqabdan kana cimtanii itti fufuudhaan qaamaan humni danda'u adda waraanaa deemee inni hin dandeenye waan danda'u hin deeggaree inni safara jiru immoo safara isaaf gaachana ta'ee qe'ee keenya amansiisaa goonee nageenya keenya amansiisaa goonee imala badhaadhinaa jalqabne akka itti fufnu mootummaan naannoo Oromiyaa irra deebi'ee dhaamsa isaa isinii dabarsaa. Jira!
Junta di shane di yoma yu talata oromoti talata Kenya isaanitti baane arra maalifi ani isaanitti baane ibsine kan Itoophiyaa sifaanaa jirra Itoophiyaa fuuldura malee duubatti hin deebitu yeroo hunda nuti humna keenyan amma dandeetti gahu hin dhaqna bara hin balleessina ammumarree biyya keenyaaf dhaabban biyyoo nagaa taate malee nus nagaa hin qabu kanaaf dhufne arra hiriiratti baane abdata kutattu abdiin qabdu juntaa tokko shaneen maal jedhu bakka hundumtuyyuu abdatan qabdu diina keenya isaan kanaafan dhufe hiriira bayar humnoota nurratti hiriiran humnoota biyya keenya irratti hiriiraman juntaadhaan wal qabatanii abawoo shanee fuudha feeruman taane geggeessan kana balaaleffachuuf baane uummata Oromoo qaanessan uummata Oromoo mataa gadi cabsani uummata Oromootiif dhaabbanne jecha uummata Oromoo nyaacha uummata Oromoo qalaa wanti godhamu kuni baay'ee garaa waan nu dhukkubseef akkuma gocha isaaniititti nu teechisu waan dadhabeef waan nu kakaaseef du'allee ta'e hannattuu hin du'u hatuudhaan hin du'u saamicha irratti hin du'u garuu biyya ofiitiif yoo du'an biyya ofiitiif yoo qalaman wareegaman ulfina guddaadha. Ani kana dura akka loltuutitti loltuu biyyattiin tureen raayyaa ittisa biyyaan ture raayyaa ittisa biyyaa duriitan ture garuu jechaadha dhiiga kiyyatti dhangalaaseera biyya kana lafee kotti cabseera biyya kana har'allee umuriin qabu kana keessatti ijoolleen kiyya yoo nani jiraadhe yoo biyyi jiraatte jiraatu waan biyyi hin jiraanneef namni jiraachuu hin danda'u biyyi nama dursiti waaqayyo iyyuu gaafa lafa kana uumu duwwaa uumee ka'eet booddee namni irratti argame lafti tun nama dura namni immoo lafa kana booda kanaaf lafa kana jiraachisuuf warra nu diiguudhaa ka'an akka nu hin jiraachifne warra godhan kana isaan diiguudhaaf tokkummaadhaan harka wal qabannee sabaaf sablammoota hundaan waliin taane wal boccokuu wal nyaachuudhaan kan walitti nu naqan kana hunda isaanii odoo dhaabbatatti isaan hin hafin du'a isaanii gadi fageessinee awwaala isaanii irra deemne tokkummaa biyya keenyaa mul'isuuf. Itoophiyaan nagaa qabaatte nagaa qaban. Juuntaadhaan nyaasiin abaaboo shaneedhaan walitti naqamanii uummanni keenya kasarafamaa jiru. Lubbuun nama keenyaa ilmaannan daa'imni xiqqoon dubartiin ulfaa jaarsa jaartii hin jenne karaa irratti warri du'aa kun baay'ee nutti dhaga'ama nuti. Lammiin keenya hodhuu kana har'a obboleessi keenya nu biraa hodhee nutti dhaga'ama. Kanaafuu maaliif qeerroon keenya akka Oromiyaatittis akka naannaa ala marmaraatittis akkuma akka Itoophiyaatitti biyyaaf keessattuu qeerroon tokkummaan jiraachuu barbaanna nuti biyya keenya nageenyi biyya keenya akka bu'u. Humnoonni badii shororkeessa biyya keenya kan ta'an TPLF fi shaneen waliin firoomanii keessattuu inni saba ganeetoo mana gumaa lixe shaniin diina Oromoo ta'uudhaan Oromoodhaaf hin qabsaa'edheetu isaan ganuudhaan diina kana TPLF walitti makameetoo uummata kana jeequudhaan uummata kana immoo nageenya dhoobuudhaaf gochaa isaan gochaa turan san balaaleffachuudhaaf kan asitti argamne jechuudha. Keessattuu ani akka dargaggoo tokkootitti dhimmi kun dhimma murteessaadha. Humnoonni badii kun yoomiyyuu nagaa kan Itoophiyaan nagaa akka hin arganneef humnoota qabsaa'an raayyaa ittisa biyyaa keenya irratti ofuma waraana banuudhaan akka isaan hin qabsoo akka isaan nagaa biyyattiin eegne gochuudhaan adda durummaadhaan kan hirmaatanii kanaaf nutis akka qeerroo akka dargaggoo tokkootitti maal gochuu qabna yeroo itti raayyaa ittisa keenyaa biratti makamnee humna qabnuun deeggarsa qabnuun akkasuma beekumsa qabnuun raayyaa ittisa biyyaa keenya waliin taanetoo biyya keenya nagaa itti eegnudha jechuudha. Kanaaf hundi keenyayyuu guyyaa har'aatitti kan argamneef deeggarsa raayyaa ittisa biyyaa keenyaaf qabnu deeggarsa biyya keenyaaf qabnu akkasuma immoo yoomiyyuu taanaan dargaggoonni keenya fedhii guddaadhaan kaka'umsa guddaadhaan miseensa raayyaa ittisa biyyaa ta'aniitirree kan isaan itti makamuudhaaf adda durummaadhaan fedhii qaban ta'uusaa kan itti argisiisanidha jechuudha. Kandu,
Impegna, Giddugala, Giddugaltumma, America, Numburkudes, Nuti, Katana, Impurkudes, Jilbefan, Ekundikasanu, Karabekunabdan, Arrakase, Waramian, Ergamtu, Mati, Induna,
akkam jirtu hordoftoota keenya kun kallattiidhaan gara keessanitti kan tamsa'udha. Egaa guyyaa har'aa jiraattonni bulchiinsa magaalaa Galaanii hiriira balaaleffannaa shanee taasisaa jiru. Egaa hiriira kana irratti egaa dhaadannoowwan adda addaa dhageessuudhaan shaneen uummata Oromoo kan bakka hin buunee fi kaleessa humna uummata Oromoo dararaa ture, miidhaa ture, karaa adda addaatiin qabeenya isaa saamaa ture wajjin michoomuudhaan egaa hin hojjenne jechuun isaa kan balaaleffamuu fi uummata Oromoo fi kan hin dhaabanne ta'uusaa kan agarsiisu jechuun egaa dhaadannoowwan adda addaa kan agarsiisaa jiranii yeroo ammaa kana keessatti egaa gandoota adda addaarraa walitti bobba'anii uummanni gara iddoowwan waltajjii yookiin immoo tokkummaadhaan iddoo sagalee isaa dhageessutti yaa'aa jira. Nunis kanuma kallattiidhaan gara keessan kan simbiraan geenyu ta'a. ሰላም ጤና ይስጥልኝ ተመልካቾቻችን። ይህ እንግዲህ የሸኔ ቡድን የመቃወም ሰልፍ እየተካሄደ ነው የሚገኘው። የምንገኝበትም እንግዲህ በገላን ከተማ አስተዳደር ነው። ከተለያዩ የከተማዋ ቀበሌዎችና ዙሪያዎች የተውጣጡ የህብረተሰብ ክፍሎች እንግዲህ ዛሬ ይህንን ቡድን እያወገዙ ይገኛሉ። ትላንት የኦሮሞን ህዝብ ሲጨፈጭፍና ሲያስር ሲያሳድድ ከነበረው ቡድን ጋራ መቀናጀትም ሆነ እንዲሁም ደግሞ እታገልለታለሁ የሚለውን ህዝብ በመናቅ እንግዲህ ከዚህ ጋር መሰለፉም ሆነ ይህ ቡድን ፈጽሞኑ የኦሮሞን ህዝብ የማይወክልና በኦሮሞ ህዝብ ላይ ያለውን ጥላቻ ያሳየበት ነው ብለዋል። እንግዲህ የተለያዩ መልእክቶች በዚህ ላይ ተላልፈዋል። በዚህ መልእክቶችም እንግዲህ ሸኔ የኦሮሞን ህዝብ የማይወክልና የልማትም ጸር እንደሆነ ነው በዚህ ሰልፍ ላይ ህብረተሰቡ የተለያዩ መልእክቶችን እያስተላለፉ ያሉት። እንግዲህ እንደሚታወቀው ከዚህ ቀደም በህዝብ ማስከበሩ ጀምሮ እንግዲህ የኦሮሞ ህዝብ ከፍተኛ የሆነ ድጋፍ እያደረገ ይገኛል። ዛሬም እንግዲህ በዚሁ ላይ ደግሞ ይህንን ቡድን በመቃወምና እንዲሁም ከዚህ በፊት እንደተለመደው ደግሞ የመከላከያ ሰራዊቱን በመደገፍ ረገድ ያለንን ሚና እንገልጻለን፣ ከመከላከያ ሰራዊት ጎን እንሆናለን የሚሉ መልእክቶች በዛሬው ቀን እየተላለፉ ይገኛሉ።
shaneen araara takka hin qabnuuti. Diina keenya warra nama keenya fageessee buqqisee biyya balleesse araarri isaa wajjin hin jiru. Hin dhaabanna yoomillee biyya keenyaaf jirra yoomillee walitti duuba deemsu tokko hin jiru. Shanee kana of keessaa balleessuudha bakka jirrutti guddina keenya jibbeet amma saamichaa ka'anii ololoo adda addaatiin karaa adda addaatiin olii gadi ololoo oofaa shaneen Oromoo fakkaate Oromoo addaan qoobsuudha sila keefu balaaleffanneet wanna qabnu massaaraa albeedhanis ta'u duraanis Oromoon korma fardaan duulet gaashaadhaan duulet xaaliyaan of keessaa baase tanammoo wannoo walitti guuramtee boolloo sardiida keessa teechutan ofirraa balleechina. Shaneen biyya keenya diiguudhaaf kaleessas biyya keenya kan hin taanedha. Har'as biyya keenya bulchuu hin danda'u. Sababiin isaa shaneen bitamtuudha. Shaneen gantuudha. Shaneen kaleessa yoo uummanni keenya, uummanni Oromoo, uummanni Itoophiyaa, uummanni keenya yeroo dararamu biyya kanan turre baqattee biyyaa ba'aa turte. Haa ta'u malee har'a garuu wayyaanee wajjin wal taatee biyya keenya gurguruudhaaf, Itoophiyaa nyaachuudhaaf, maqaan taane moggaafachuudhaaf, mallaqaan bitamtee biyya keenya gurguruudhaaf waan taateef guyyaa har'aa kana baanee balaaleffanna jechaadha. Kanaafuu shaneen har'as borus biyya keenya bulchuu hin danda'u. Uummata Oromoos bakka bu'uu hin danda'u. Shanee wajjin wal qabatee inni gantuudha waan ta'eef biyya kana hin barbaachisu waan ta'eef waan qabnu humna qabnuun dhagaa bareedama dirasii biyyatti kana awwaallee dhumaa isaa reeffa isaa kan awwaallutti duubatti hin deeminu jechuudha. ኦነግ ሸኔንና ወያኔ ህወሓትን ለመደምሰስ በቁርጠኝነት ተሰልፈን ያለን የገላን የሰራዊት አባላቶች ነን። Hooggantuu biiroo dhimma dubartii daa'immanii fi dargaggoota Oromiyaa kabajamoo obbo Tasfaayee Caalaa Afyaayii magaalaa Galaan, kabajamtoota hooggansa magaalaa Galaan, kabajamtoota jiraattoota magaalaa Galaan, kabajamtoota manguddoota abbootii amantaa fi dargaggoota magaalaa Galaan duraan dursee gaa'ila maseenni lama tibbana taasise kan ABO Shanee fi juntaa TPLF balaaleffachuuf fedhii keessaniin ganamaan baatanii asitti waan argamtaniif dinqisiifannaan qabu maqaa kiyyaa fi maqaa bulchiinsa magaalaa Galaan inni isin ibsuun barbaada. Agarsiistuun gaa'ila kana tokkoon wayyaaneen akkuma bara 1980 jalqaba itti fakkaatee ceekuu Oromoo irra dhaabbattee araakkiima seenuuf kan kaayyeeffatte yoo ta'u kan lammataa olola sobaa isii abarsuudhaan kophaan jiru kabiraas ni jira jettee addunyaa dogoggorsiisuudhaaf kan karoorfatte. Yaa ta'u malee amala murna kanaatiin gaa'elli kun hin milkaa'u. Gaa'elli kun gaa'ela milkaa'uu fi firii buusuu danda'u miti. Akka tasaa yoo daraaruu barbaadees qabsoo uummanni keenya amma gaggeessaa jiruun kan harca'u ta'a. Murni kun murna kaleessa qabsoo Oromoo kolaaseedha. Murni kun murna kaleessa iyyuu Oromoo hedduu nyaateedha. Murni kun murna kaleessa goota Oromoo hedduu achi buutee isaa dhabamsiiseedha. Murni kun murna kaleessa abbootii qabeenyaa Oromoo akka qabeenya horanne saamaa turee fi Oromoon qabeenya isaatirraa akka hin fayyadamne taasisaa turedha. Gochi badii murni kun Oromoo irratti raawwataa ture. Gaarreen gammoojjii Harargee, Wallaggaa, Baale, Boorana, Jimmaa, Illoo Abbaa Booraa fi Gujii akkasumas dirreewwan Amboo fi Shawaa Arsii ragaadha. Kana malees murni kun manneen hidhaa keessatti Oromoo dararaa turee fi manneen hidhaadhaa ana keessatti afaan hojii afaan Oromoo haa ta'u kan jechaa turan karoora yeroo yaadannoo yeroo dhiyooti. Yeroo rakkoon akkasii Oromoo qaqqabu ABO Shaneen hayyuudhaa fi goota Oromoo odeeffannoo kanneen ajjeesisuu fi hiisisuu keessatti qooda baachaa turee jira. Murni badii diina dhala namaa ABO Shaneen hanga har'aa hojii baandummaa fi ergattummaarraa adda ba'een beeku. Kaleessa wayita qeerroo fi qarreen Oromoo soora meeshaa waraana juntaa wayyaanee ta'aa turan sagalee dhageesseen beeku. Wareegama qabsoon barbaadu baqachuudhaan gammoojjii biyya ormaa keessa jiraachuuf kan filate ABO Shaneen jijjiirama dhiigaa fi lafee dhalootaatiin argame fayyadamee biyyarraa godaanirraa gara biyyatti deebi'uuf carraa argate. Haa ta'u malee diigumsaa fi gurmaa'ina hinaaffaatiin kan guutame ABO Shaneen yaada qabsoo karaa nagaatii fi
bitamee aadaa siyaasaa ammayyaa'aan hoogganamuu hin dandeenye. Foon booyyee miicanii dagaleetti fannisan daaratti deebi'a akkuma jedhan sana ummata araarama jaalala dhiifamaan isa simate keessaa bee gammoojjii fi bosona filate. Kan yaadaan ummata gane qofa osoo hin taane waggoottan 3 dabran kanatti gurmii ajjeechaa bobbaasuudhaan daa'imaa hanga manguddootti lubbuu hedduu galaafateera. Daa'imman abbaa fi haadha malee hambiseera. Qabeenya ummataa danuu barbadeesseera. Shoorarkaa bakka adda addaatti yeroo garaagaraa uumaa tureen sochii diinagdee gufachiiseera. Kan kaleessa caalaa har'a ummata da'oo saatee gara biyyeessa deebisee irratti haleellaa raawwachuudhaan ol gantummaan biraan jiru. Abaaboo Shaneen kaleessa harka dhokataatiin hooggantoota isaatiin TPLF junta wajjin lammii keenya dabarratti hojjechaa turee jira. Tibbana waliigaltee jechuun isaa gaa'ila haaromfachuu malee hojii jalqabaa miti. Maqaa uummata Oromootiin daldaluu malee qabsoo uummata Oromootiif wareegameen beeku. Ammaas waanjoo cunqursaa dabalataa uummata irratti fi'uuf deemaa jira. Kanaafuu uummanni har'a gocha badiitii fi diigumsa murna shororkeessota kanarra dammaquudhaan balaaleffachuudhaaf baatan hidda isaa hundee buqqisuudhaan akka goggoositan waamicha koo isinii dabarsa. Gama biraatiin ejjannoo cimaa Itoophiyaa baraaruuf nan duule eessattuu yoomiyyuu waa hundaan jedhu qabannee hojii keessa galleera. Goota raayyaa ittisa biyyaa keenya deeggaruuf lubbuu hanga lubbuutti gumaachuu waa dagaluudhaan waan hedduu raawwachaa baaneera. Kana malees dargaggoonni keenya baay'een osoo nani jiruu Itoophiyaan hin diigamuu qabdu jedhee raayyaa ittisa biyyatti makamuudhaaf mana leenjii seeneera. Isinis akkuma amma jalqabdanii fi kaleessa raawwachaa baatan gantuu saaxiluu raayyaa ittisa biyyaa deeggaruu taasisu raayyaa ittisa biyyaa deeggaruun awwaala baantaa juntaa fi shanee gadi fageessuu qooda keessan barama kaleessa baachaa turtan cimsitanii katti fuftan waamicha koo isinii dabarsa. Hundaa ol baandaa awwaaluudhaan injifannoo tiisuun kan dhugoomu gaachana sirnaa qophaa'aa fi gawoomaa hojaarree qofaadha. Kun ammoo akka milkaa'u mootummaan keenya isinii wajjin ta'ee hojii boonsaa akka hojjetu isinii mirkaneessuun barbaada. Xumura irratti nageenya magaalaa keenyaa eegsisuu keessatti raayyaa ittisa biyyaa deeggaruu keessatti qooda baachaa turtan hundaaf irra deebi'ee isin galateeffachaa kabajamtuu Aadde Saadaa Usmaan hooggantuun biiroo dhimma dubartii fi daa'imman Oromiyaadhaa gamana ba'anii uummata kabajamaa magaalaa Galaaniif akka ergaa dabarsan kabajaan hafeera. Kabajamoo Obbo Ahmed Idris kantiibaa bulchiinsa magaalaa Galaan, kabajamtoota hooggantoota magaalaa Galaan, kabajamtoota abbootii gadaa, abbootii sinxeq, abbootii gadaa, abbootii amantii, kabajamtoota haadholii sinqee, kabajamtoota dargaggoota, kabajamtoota dubartoota magaalaa Galaan, kabajamtoota jiraattoota magaalaa Galaan. Dura dursa biyya keenyaaf jirra gaa'elli Abaaboo Shanee fi juntaan geggeesse kan farrummaa isaanii ibse ta'uu isaatii fi Abaaboo Shaneen diina ummata Oromootii fi diina biyya keenyaa ta'uu isaa ibsuudhaaf fedhii keessaniif asitti baatanii tokkummaa biyyaa mirkaneessuudhaaf asitti argamuu keessaniin maqaa mootummaa naannoo Oromiyaatiin galatoomaa ulfaadhaa isiniin jechuun barbaada. Itti aansuudhaan gochi Abaaboo Shaneen raawwate har'a maqaa ummata Oromoo qabatee ummanni Oromoo gaafa qabsoon isa barbaachisu gaafa seenaa keessatti ummanni Oromoo kana dura qabsaawanii ilmaan keenya abbootiin keenya dubartoonni keenya itti darban bosona biraa keessa taa'ee guyyaa tokko Tigree biyya kana bulchaa turteen osoo qawween dhukaasin osoo kilaashii ittiin baafatiin jijjiiramni dhufnaan mootummaan jijjiiramaa nageenya dhiifama waliin jiraachuu jedhee xiyyaaraan isaan galcheeti har'a seenaa ummata Oromoo balleessuudhaaf jijjiirama kana gufachiisuudhaaf biyya kana jeequmsa uumuudhaaf gaa'ela milkiin qabne geggeessanii jiru. Kun ummata Oromoo biratti seenaa guddaa kan qabu, ummata Oromoo biratti kan mataa gannu cabsiise, ummata Oromoo kan qaanfachiise,
maqaa Oromoo qabatanii Oromoo irratti kan dalagan, maqaa Oromoo qabatanii Oromoo kan ajjeesan, maqaa Oromoo qabatanii ilma dhiiraa kan gudeedan ABO'n Shanee yoomiyyuu taanaan Oromoodhaaf dhaaba Oromoos ta'uu hin danda'u, Oromoos bakka bu'uu hin danda'u, uummata Oromootiinis yaamamuu hin danda'u jechuudha. Juntaan waggaa 28 uummata keenya kaan biyyaa baasee, kaan mana hidhaatti galchee, ilma dhiiraa kolaasee, kaan miila irraa muree, kaan qeensa irraa buqqaasaa ture. Kanatu ABO Shaneet kana wajjin har'a gaa'ela uume. Har'a gaa'ela uumuun isaanii ifatti beeksifatan malee gochi isaanii waanuma abbaan isaanii godhu ilmi isaaniitis godhu. Waanuma TPLF godhu ABO Shaneen godhaa ture jechuudha. Godinaalee lixa Wallaggaatii fi Gujii fi Booranaa keessatti waggootii 3 dabran keessatti uummanni keenya tasgabbaa'anii oomisha isaanii oomishtummaa isaanii akka guddifan, uummanni keenya nagahaan bahee akka hin galle, qabeenya isaanii saamuudhaan, waan qaban irraa fudhachuudhaan, ilmaan isaanii jalaa fudhachuudhaan, san qofaa miti ilma dhiiraa lakkoofsa 8 hidhanii gudeeduudhaan, caakkaa keessatti darbuudhaan, jarikaana irratti coobsuudhaan, gocha suukkanneessaa ilmi namaa namarratti hin geggeessine saba ofii ta'anii uummata Oromoo irratti geggeessaa turan. Kana ittiin kan ibsamu ABO Shaneen. ABO Shaneen dhimma nageenyaatiif dantaan qabu. Har'a wanni isaan tokko isaan taasise juntaan olola inni geggeessuun naannoo Amaaraa to'adheen jira. Finfinnee seenuuf hin ga'a jennaan boru ergamuudhaaf qophaa'uudha. Boru biyya kana waliin geggeessina jedhaniit qophaayan. Kana wanni ABO Shanee isaa wajjin gaa'ela uume. Duraanis waliin jiran har'a ifatti ibsan malee. Duraanis uummanni keenya ibsaa ture. Duraanis ABO Shanee 10 yoo qabame 7 keessaa afaan keenya kan dubbatu miti. Waliin jiraachuu isaanii meeshaan isaan waraana irratti qaban, gochi isaan godhan garaagarummaa saantimii akka gara lamaan qabuudha jechuudha. Kanaaf ABO Shaneen diina keenya ta'uusaa uummanni Oromoo sirriitti hubatee har'arraa eegalee of keessaa baasnee nageenya keenyaaf nuti qabsoofne waardiyyaa taanee qaaliiwwan ilmaan keenya 5,000 olitti lakkaawwaman dargaggeessi juntaa fuuldura kilaashii fuuldura madfii fuuldura dhaabatee qabsaawee haati reeffa ilma isii irra teessee seenaa san dagachuun qabu uummanni Oromoo. Seenaa waggaa 3 dura Oromiyaa keessatti Itoophiyaa keessatti geggeeffamaa ture tokkoon keenya godaannisa san mana keenya keessaa kan dhabeen jiru. Har'a osoo godaannisni sun uummata Oromootirraa hin goggogin, osoo madaan keenya hin fayyin, ABO Shaneen maqaa Oromoo qabatee maqaa Oromoof hin qabsaawa jedhee qabsaawota Oromoo kana keessatti qabsaawanii wareegaman hunda waan isaan hin qabsoofneef har'a kana inni agarsiisee jira. Kanaaf uummanni Oromoo Itoophiyaan jiraachuu kan dandeessu yoo nu gamtaa tokko taanee dhaabbanne, yoo waliin cimnee Itoophiyaa dhaabuu dandeenye, yoo nu tokko taanee biyya kanaaf ijjannoo keenya agarsiisne. Kanaaf duraanis seenaa gantummaa uummanni Oromoon qabu, seenaa baandummaa uummanni Oromoon qabu, seenaa bitamuu uummanni Oromoon qabu. Seenaan keenya injifachuudha. Seenaan keenya Adawaa irratti Itoophiyaa bilisa baasuudha. Seenaan keenya Itoophiyaa ijaaruudha. Kanaaf biyya kana ijaaruu keessatti, nageenya biyya kanaa buusuu keessatti gahee keenya bahachuudhaan gochi ABO Shaneen gochaa jiru hundi keenya dura dhaabbannee minishaa osoo hin taane, poolisii osoo hin taane, humna raayyaa ittisaa qofa osoo hin taane tokkoon keenya nageenya keenyaaf abbaa taane waardiyyaa biyya keenyaa taane waan nurraa eeggamu bahuun kan nurraa eeggamu ta'uu isaati. Biyyi keenya haala isiin keessa jiru ifatti ni beekama. Jijjiirama ilmaan Oromoo fidaa jiran har'a Oromiyaa qofa yookaan Itoophiyaa qofa osoo hin ta'in baha Afrikaa hoogganuu akka dandeenyu, addunyaa irratti dhiibbaa uumuu akka dandeenyu qabatamaan addunyaan mirkaneessee jira. Kana biyyoota guddatan irratti sodaa kan ta'e. Kana ergamtuu biraatiif kan uume. TPLFis ergamtuu biyyoota guddataniiti. ABO Shaneenis ergamtuu TPLF. Wanni isaan humna walii ta'anis ummata keenya jijjiirama akka biyyaatti jiru kana dhiibbaa isaan Afrikaa bahaa irratti qaban kana Itoophiyaan ni fudhatti. Kanaaf kanammoo osoo hin guddanne dhabamsiisuu qabna. Ijjannoo kana qabataniiti. Kun immoo abjuudha. Yoomiyyuu ta'uu hin danda'u. Hanga ilmaan keenya jiranitti, hanga lubbuun keenya jirutti yoomiyyuu taanaan birmadummaan biyya keenya nam tokkollee nu duran dhaabatu. Kana qabannee waliigallee raayyaa ittisaa keenya cinaa ijjannee nageenya keenya mirkaneessinee misooma keenya harka tokkoon nageenya keenya harka tokkoon yoo qabanne injifannoon nuun injifanne tokkollee hin jiru. Dukkanni kun ni bari'a. Halkan akka dukkaneetti naaf yeroo bari'uuf deemu ni dimimmisa.
kana beeknee hundi keenya gahee keenya ba'achuudhaan tokkichummaa biyya keenyaatiif gocha abaa'oo shaneen gochaa turte gochoota suukkanneessaa uummata Oromoo irratti geggeessaa jirtu kana hawaasa keenya beeksisuudhaaf yeroo dhumaatiif ilaalcha hawaasa keenya biratti isaaniif qabu keessaa ba'uudhaan misooma keenya cinaa dhaabbachuu nageenya keenya cinaa dhaabbachuu uummata nagayaa akka ta'uu keenya mirkaneeffachuun nurraa eegama jechuudha. Kanaaf uummanni galaanis akkuma duraan qabsoo uummata Oromoo keessatti seenaa qabdan jireenya Finfinneetti aanee uummanni galaan seenaa guddaa Oromoo irraa qabu biyya kana keessaa qabu kanarra dhaabbachuudhaan gahee keessan ba'achuudhaan seenaa dabreen kan dhaadannoo osoo hin taane har'arratti dhaabbannee seenaa dalaguudhaan biyya keenya mirmadummaa isii eegsisuudhaan gahee nurraa eeggamu ba'achuudhaan seenaa kaleessa abbootiin keenya dalagan har'arra deebinee akka dalagnuun isiniin jedha. Injifannoon kan ummata Itoophiyaati, injifannoon kan ummata Oromooti. Biyya keenya mirmadummaa isii ni eegsisna. Raayyaa ittisaa cinaa dhaabbannee gahee nurraa eeggamu ni bahanna. Ulfaadhaa galatoomaa isiniin jechuu barbaada. Arreen magaalaa galan arreen magaalaa galan akkuma kanaan dura dhagaadhaan uleedhaan juuntaa maqaleetti gashineetti shanee Oromiyaa keessa ni baafna juuntaa awwaalasaa gadi fageessina abbaan biyya Oromoodha malee ergamtoota juuntaa miti baandaa miti nuti jiraattonni hooggantoonni eerroon magaalaa galan baandaadhaaf shiftoodhaaf iddoo hin qabnu tokko taanee raayyaa ittisa biyyaa jira lukkuudhaan amma lubbuutti ni deeggara dhiiga keenyas ni kennina juuntaan humna badiiti kanaan dura dhiiga keenya dhiiga Oromoo waraasaa ture waggaa Oromoo qabsaa ture Oromoo irraa miira muraa kanneen galeef ummata isaatiin malee faayidaa biraatiif miti hin sodaannu Shaneen duumaa kaase nama Oromoo ajjeesaa ture ammas kara lixaatti kara bahaatiin Oromoo kana ajjeesaa jirudha. Kanaafuu gaa'ela shaneen godhate kun waan haaraa miti. Durii kaafnee waan beeknudha. Namoonni kanaan dura shaneedha jedhamee hidhamaa gudeeddamaa ture abaawoodha jedhamee maqaa abaawootiin nagadaa warra jiranidha. Shanee jechuun abaawos miti abaawoo bakka bu'uu hin danda'u. Adda bilisummaa Oromoo jechuun hayyoota hedduutti dhabame akka Nadhii Gammadaa fa'a isaan seenaa Nadhii Gammadaa irraanfatanii seenaa Arfataa Dasaa Birruufaatti toora eeggaman irraanfatanii har'a Hayilee Fidaafaatti fannifatan maqaa abaawootiin garuu adda bilisummaa Oromoo jedhanii maqaa biraa moggaafatanii shanee jechuun dhiiga dhugduudha warra ergamtuudha ergamaan kaatee uummata Oromoo irratti badii kana ga'uunsa kun uummata Oromoo jechuun anaaf uummata guddaa uummata iddoo gaarii qabu shaneen garuu diina Oromooti baay'ee kan nama jibbisiisu jechuudha. Egaa daawwattoota keenya akkuma dura irratti isinii kaasnee bulchiinsa magaalaa Galaanitti jiraatonni bulchiinsa magaalaa Galaan guyyaa irraa hiriira balaaleffannaa shanee gaggeessaniiru. Guyyaa irratti egaa jiraattonni magaalattii kallattii adda addaan wal ga'uudhaan egaa waltajjii tokko irratti erga wal ga'anii booda ergaawwan adda addaa dabarsaniiru. Egaa humni kunis immoo humna diinaa ta'uusaa uummata Oromoo kan bakka hin buunee fi diina misoomaa ta'uusaa kan agarsiisuu fi keessumattuu immoo kaleessa uummata Oromoo kan darraa ture uummata Oromoo kan ari'aa ture wajjin michoomuunsaa keessumattuu diinummaasaa kallattiidhaan kan agarsiise jechuudha. Egaa jiraattonni kun ergaa isaanii dabarsaniiru. Nus egaa kallattiidhaan kan isin biraa gahaa ture kana fakkaata. ተመልካቾቻችን እንግዲህ በገላን ከተማ በዛሬው ቀን እንግዲህ የአባው ሸኔን የሚያወግዝ ሰልፍ ሲካሄድ ቆይቷል። እንግዲህ የከተማዋ ነዋሪዎች ከተለያዩ አቅጣጫዎች እንግዲህ በመምጣት የተለያዩ መልእክቶችን ሲያስተላልፉ ነበር። በዚህ መልእክት ላይ እንግዲህ አባው ሸኔ የኦሮሞን ሕዝብ የማይወክል የኦሮሞን ሕዝብ ለኦሮሞ ሕዝብ ያልቆመ መሆኑን የሚያመላክቱና ሌሎችንም መልእክቶች እንግዲህ ሲያስተላልፉ ነበር። በተለይ ደግሞ ትላንትና የኦሮሞ ሕዝብ እንግዲህ ይህንን ኃይል የጁንታውን ኃይል ሲዋጋ ነበር። ይህን የጁንታ
የጁንታ ኃይል እንግዲህ ሲዋጋ ብቻውን ሲታገል ይህ አካል ምንም ሲያደርግ አልነበረም። የራሱን የሆነ እርምጃም ሲወስድ አልነበረምና ዛሬ ደግሞ ለኦሮሞ ህዝብ ቆም ያለው ብሎ ከዚህ ከጁንታው ኃይል ጋር እንግዲህ መቀናጀቱ ለኦሮሞ ህዝብ ያለውን ንቀት ትላንት የነበረውን ትግል ትላንት የነበረውን የቄሮን መስዋዕትነት ውሃ የቸለሰበትና ለኦሮሞ ህዝብ ያለውን ንቀት ያሳየበት ነው ሲሉ እንግዲህ የተለያዩ መልእክቶችን አስተላልፈዋል። እንግዲህ በአሁን ሰዓት በዚህ አይነት ሁኔታ እንግዲህ ሰልፉ ተጠናቋል። Shaneef uummata Oromoo bakki hin buutu. Shaneef uummata Oromoo bakki hin buutu. Shaneef uummata Itoophiyaa bakki hin buutu. TPLF Juutaan diin uummata Tigraay uummata Tigraay bakki hin buutu. Itoophiyaan dinagdee inqoomaለን inqoomaለን ለኢትዮጵያ dinagdee inqoomaለን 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 እንደግፋለን ሻኔን Shaneen miidhaa guddaa waan nurraan gaheef jijjiiraan biiteen irratti miidhaa hamaa waan hojjetteef
deebistee qaamolee mootummaa Itoophiyaa irratti miidhaa hamaa geessuuf waan socho'uu jirtuuf balaaleffannaa kanaaf baane. Maan jennaan biyyi ta'e yoo nagaa qabaatti nagaan jiraan. Biyyi nagaan qabne keessa namni jiraachuu hin danda'u. Hojjannee buluu hin dandeenyu. Qotannee buluu hin dandeenyu. Kanaaf hiriirri kun hiriira biyyi ta'e hin ijaaruuf hiriira qaamolee nageenyaa dhaabate cufdee gar waan taateef tanaaf dhaabannee baane. Shanee tuniin gaaf qaratti jiree waliin laf qabatte. Deebita ala baaftan malee gussiteetiin. Warrumisiin ala baaftan malee deebiitti deebi. Wanni kun ceertii diqumallee maal itti fakkaate. Gaaf qara waliin laf qabannetti. Waliin laf qabatanii akkaataa keessa baaftu warra ammallee deebita warrum jala deebiti. Wanni kun akkam fulaatti. Eegata uummata kan wartiin toy waan tolchini qabna min beenni jiru. Anini ufille akka garaa xiyyaat ilmi xiyyalla yaa deebama. Nami beenni jiru ilmi xiyyalla la deem. Raajatti biyya fedhiin deem. Ana garaa xiyyaat akkuma ilmi xiyyaat deemsun silee bootanaan ka'ee deemu fedhi. Eegata wanni nami shanee nam tigiree jala yaateetiin nami waa sun deeggaruu nama kami. Inni nama kami. Nami waa sun deeggaru. Daba shanee balaaleffatu. Birnaabachuuf raayyaattis biyya birjir. Indeeggar. Indeeggarsi suni waan qabnu. Humni badii gareen juuntaa maqaa Oromootiin warra naggaatu warra sabisa dagati warra kaayoo hin qabne warra sabuu fi gaane warra bitame abaa'oo shanee biyyi teenna akka inni nagaan dho'arra godin keenna akka inni nagaan dho'arra aana keenna akka inni nagaan dho'arra tokkummaan kaanee humni keessaaf alaa dhiibba nurra taasisu hundi waliin akka inni barbadaa'u taasisuuf ejjannoodhaan akka kaatan yaamichisanii godhu. Kanaaf dargaggeessi keen ijaarsi biyyaa raayyaattis biyyaa keessatti makamnee hirmaannaa uummata keenna hirmaannaa biyyi teenna eegumsi daangaa keenna biyyi teenna keessatti akka hirmaatan. Kanaan dura wayyaanee afaan Oromoo dubbattu shanee ergamtuu TPLF jennee tokkoon kenna yeroo duukaasa turuun kenni hin beekamu. Ummati godin kennatiif shaneef TPLF waliin jiraachuu isaatiif addaa miti. Kan duraaniyyuu hin beenna. Maal nu godhaa turanii maal dhabaa turre maal argachaa turre walumaan beennechaadha. Waggaa 27 hundi ummanni kennu ummanni godin Booranaa maal akka keessa turre tokkoon isaan dubbannee keessa ba'uu hin dandeenyu. Garadoo garaagaraa keessa qabamne laf qabnu dhabne daangaa qabnu dhabne tuulaa qabnu dhabne waan hundaan namootaan haadhaaf abbaa ijoollee haadhaaf abbaa irraa dhabne ummati keenya baay'ee wareegame guyyaa guyyaan Oromoo as jirtu waliin nu naqanii hojiin guddaan Oromoo as jiru waliin naqanii Oromoo Gabraa waliin Oromoo Gujii waliin guyyaa guyyaan asaamitti nu kennanii akka nu jiraannee hin jiraanne akka daldallee hin bocanne akka nu horsiifanne guyyaa guyyaan waan nu godhaa turan wal wajiin beekne jechaadha. Haa ta'u ammoo inni guddaan hiriirri keenya karraa kun ibsu isaanuu kanaan dura nu beeknu akkuma jiru ta'e har'a addunyaa irratti shanee fi TPLF tokko taanaa waliin jiraannaa waliin hojjanna jedhamee waliigaltee guddaa akka addunyaa geggeessanii jiran. Kan irraa kan ka'e namni duraan hin beekne illee hin beeka. Hundi keenyayyuu uummatni aana dubluqe. Akkuma jirutti hundi isaa xiqqaa guddaan kan hubattanii hiriira balaaleffannaa kan baatanii akkasitti hirmaachuu keessaniif galata guddaa qabduu isanii jechuu barbaada. Shaneen uummata Oromoo fakkiin buutu ni balaaleffatu ni balaaleffatu ni balaaleffatu ni balaaleffatu ni balaaleffatu raayyaa ittisa biyyaa gaachan biyyaa raayyaan ittisa biyyaa gargaarsi biyyaa raayyaan ittisa biyyaa gaaddisa biyyaa raayyaa ittisa biyyaa ni jajjabeessi birra abban raayyaa ittisa biyyaa ni tumsiti ni tumsiti ni tumsiti ni tumsiti. Abaa'oo shanee
TPLF wanni an bahe balaaleffachuuf bahe wanni an balaaleffadhuuf dubartiin miidhamtee jirti. Dubartiin wanni ishiin miidhamteen ilmee fi dhabdee jirti. Dhiirsi qabdu dhiirsi dhabdee jirti. Nu ganni 27 sabaaf sablammii gargar nu baasanii nu gargarii jirra immoo tokkummaaf bayaniin tokkummaa jaaruuf Itoophiyaan akka hin diigamne namni Itoophiyaa diigi balaaleffachuuf bahe. Dubartii don jedhin dargaggoo don jedhin dargaggeettii don jedhin dhakaan waraanaan billaan waan uleen bokkuun isan bir dhaabachuuf raayyaattis biyya bir jira. Shaneedhani wayyaaneedhani waan kana nu gargar hin beeknu. Waan kana yoo garriin balaaleffannaa hidhannoo ammaan takkoo tayaa isan jedhi san bira jina isa waliin dhiisaaf isan bira jina koo kan taate fiyyaa waraanallee tokkollee sodaa hin qabnu ilmaan teen fulatti guddifannu yoo hin qabnu fulatti baane bobbaafannu yoo hin qabnu nu yoo as baan shane jedhani yoo garan baan shane jedhan kanaafiyyoo ammumaan tanallee hidhadha kaayoo san jettan ammaan kan isan bira jina isa waliin jir borillee hardhallee iftaallee isa waliin jirnu sodaa maatu hin qabnu. TPLF shaneeleeni walti jaaramteetiin ammata miidhaa addaan irra geeggeessaa jirti. TPLF armaan dura mataa nu teette shaneen Oromoo fakkaate ammoo ammaan tana deebisee TPLF waliin uummata keenya miidhaa amarra geeggeessaa jirti. Namni abba qaba dhabe namni haadha qaba dhabe sababa kanaafi jijjiiran barbaannee baane. Shaneen tummaan isin wanni adoo middiisomtee isin adoo middiisomsisoo Tigireen middiisomsuu baltee jira. Sirasiin kaachuu balte inda geettayyu akkamiin itti deebitisin akkamiin lama itti deebitisin Tigireen qarruu haati amma shaneen waan Oromoo taatee Tigireen waan daramtuuf keessuma wanni gara nu gube shanee Tigireen daramtaan kanaaf waan kana silaa dandeenne waraan kanaa naana sila waraan kanaan garte qawween waraan kanaan duulu feena tanaaf balaaleffanna kanaaf baane. Dabashane TPLFin waggaa 27 ol sabisiin qara nyaattee lafee fixxee nyaacha duwwaan biyyeessa fixxee namni sarara fixxi saba Oromooti. Saba Oromoo keessa ammoo Booranii tokko kaayisiin biyyeerra nyaattee fixxee lafisa fixxi. Tulaawwan qabnu kan ittiin dhabnu goofalee kan ittiin dhabnu daangaa qabnu kan jaba ittiin dhabnu janni beekamaa jaatanii aliifaa kan ittiin dhabnu TPLF sirni isaan bulchan keessatti goota dhabnu jaba dhabnu arra kan ammoo warri nu keessa bahe ilmi Booran keessa bahe TPLF deeggara uummata Oromooti qabsaa jedhee maqaa kanaan raasaa bahee deebi'e ammoo warri dhiigi keenya tuutaa ture. Warri lafee nu cabsaa ture warri biyyee ta'een gurguratee biyyee ardi ta'een nyaataa ture waliin nu waraanuuf qophaa'e kan uummati ana keenya beeke warri yaadaan duri abaa'oon Oromoof qabsooftanii deeggaraa turtan yaadaadhaan gochaadhaan qalbiidhaan warri bir dhaabatan wamaa wanni goonuuf hin jirtu namu jibbaadha wamaa wanni goonuuf ilma abbaa fedhee ta'e diina bitamaadha sabisa gaanee jira biyyisa gaanee jira jibbaadha. Argitan akkuma abbaan gadaa Boorana labs diina TPLF gochitan nu gootu waliin har'a ka'een waduuf deemu ijjeechanii dibatanii aana keen godini keen nagaa gootan barbaan dargaggeessi uummati keen kanaaf warri isaan waliin dhaabatan ammallee jibbaachuu dadhabdanii qalbiin sararraatu yoo jiraate adara qalbii teessan diin irraa kutadha misooma deebi'a nyaab irraa kutadha nageenya deebi'a. Nageen mirkaneessuuf namni san caalin jiru. Jijjiiramii kun jijjiirama uummataan dhuf jijjiirama wareegam guddaan dhuf jijjiiram dargaggeessa uummata bal'aa jaarsa biyyaa dubartii namni hedduutu wareegame arras geenne jijjiiram kenna uummanni kun hin beeka jijjiiram kana ammoo jijjiirama uummataa ta'uusaa hin hubanne jarri ammas uummati kenna tokkoon isaa finciila akkasii ka'ee shanee balaleeffachuuf TPLFif shanee guyyaa heeruma warraa waliigaltee warraa balaleeffachuuf uummatni kun bal'inaan bahee asitti ibsachaa jira jecha lukkuu aga lubbuu jettanii aga dandeettan hundayyuu raayyaa biyyaa bira dhaabattanii biyyeen baraaruuf gaheen isaan hojjettan gahee olaanaa waan ta'eef kan qofaa miti ammoo aqdumaatti
qabsooftanii aga jijjiiram keen harkaa qabni kan harkaan umbaan jajjabaatanii hojjettan isa nu garsiisuu jirtan waan ta'eef jabaadhaa itti fufatan jedha. Raayyaa ittisa biyyaa achan biyyaa ooti biyyaa ni deeggarra. Oromooti ni balaaleffanna raayyaa ittisa biyyaa cinaa ni dhaabbanna shaneen juntaadha shaneen Oromoo bakkan bu'u maqaa uummata Oromootiin daldaluu hin danda'u aboo shaneen afaan Oromoo dubbachaa wayyaaneedha Oromoo bakkan bu'u nu dargaggoon aanaa lumee ni balaaleffanna raayyaa ittisa biyyaa cinaa ni dhaabbanna nuti har'a kan baane balaaleffannaa juntaa fi shanee akkasumas mootummaa keenya cinaa dhaabbachuu keenya raayyaa ittisa biyyaa keenya hin jirra jechuu keenyaadhaa fi warroota biyyoota alaallee harka isaanii akka nu kaasanii balaaleffachaa jirra jechuudha. Shanee fi juntaa afaan Oromoo dubbatee nu fakkaatee nu nyaachaa jiruu fi qoree dhoqqee keessaa akka nutti mul'ataa jiru waan isa ofirraa balleessuu fi waan isa ofirraa dhabuuf kan bakka biraa ga'e biras ga'uu danda'a ofirraa eeguuf kan akkatti baanee isaan deeggaraa irraa shan makalaakaa keenya deeggaraa irra. Afaan Oromoo minnaaggee Shaneen juntaan gaaricha Shaneen juntaan gaaricha Basalan Nipawamallan Shaneen Echika usti shagro Shaneen Echika usti shagro Shaneen juntaan gaaricha sani tiksina Shaneen afaan Oromoo minnaaggee juntaano Shaneen afaan Oromoo minnaaggee juntaano kabajamoo obbo Faantaa Hordofaa itti gaafatamaa waajjira daldalaa godina Shawaa Bahaa
kabajamoo adde Moodish Taaddasee itti gaafatamtuu liigii dubartoota waajjira paartii badhaadhinaa godina Shawaa Bahaa, kabajamoo obbo Boggaalee Shumii itti gaafatamaa waajjira paartii badhaadhinaa aanaa Lumee, kabajamtoota hooggansa aanaa keenyaa hundumaa, kabajamtoota abbootii gadaa, jaarsolii biyyaa, jiraattota magaalaa keenyaaf naannawaa ishee akkasumas dargaggoota magaalaa kanaaf naannawaa kanaa guyyaa har'aa magaalaa keessan magaalaa jaalalaa irratti guyyaa keessattuu balaaleffannaa juuntaa fi abaaboo shanee akkasumas deeggarsa raayyaa ittisa biyyaa keenya bira dhaabbachuuf jirra jechuu sababeeffattanii magaalaa keenya irratti argamuu keessaniif baga nagaan dhuftanii anaa dhufu isiniin jechuun barbaada. Tole hiriira hagammaatti godhaa turre keessaa hiriira baay'ee geggeessaa turreerra hiriira guyyaa irraa geggeessinu keessaa wantoonni gurguddaan lama hiriira guyyaa irraa kana adda isaa taasisu. Tokko keessattuu yerootti juuntaan waggaa 27 ol biyya kana saamaa, biyya kana ajjeesaa, biyya kana dararaa ture isa dhumaatiif hirmaannaa uummata biyyattiitiin hirmaannaa dargaggeessi uummata biyyattii raayyaa ittisa biyyaatti bal'aa dabalamee isa dhumaa awwaaluuf godhaa jiru wajjin wal qabatee yeroo isa dhumaaf juuntaa awwaalaa jiru wal dhaabbannee hiriira kana geggeessuun keenya hiriira keenya kana adda isa taasisa. Inni lammaffaan keessattuu akka biyyaatti filannoo dimokiraatawaa biyya kana keessatti hin baratamne, filannoo dimokiraatawaa biyya kana keessatti geggeeffamee hin beekne kan addunyaan irraa baruu dandeessu, kan addunyaaf fakkeenya ta'uu danda'u yerootti geggeessinee mootummaa jabaa fi paartii cimaa yeroo dhiyoo gidduutti hundeessuuf deemaa jirrutu hiriira keenya guyyaa irraa kana adda isa taasisa. Baga gammaddanii baga gammannechuun barbaada. Egaa akkuma beekamu paartiin badhaadhinaa erga biyya kana keessatti dhalatee guddatee reefuu waggaa 3 kan inni lakkoofsisaa jiru, garuu turtii waggaa 3 lakkoofsise keessatti waan paartii waggaa 27 ol biyya kana keessatti dhalatee guddatee hin hojjenne baay'ee isaa hojjechuu danda'eera. Kunis yeroo ammaa kana qaamolee keessaaf alaan biyya keenya kanatti qormaata ta'aa jiran taa'uuf ijaajjuu dhowwuu bira darbee mataa dhukkubbii guddaa itti ta'ee jira. Kunis kaleessa deengadda juuntaan yeroo biyya kana akka barbaadetti bulchaa ture, yeroo biyya kana akka barbaadetti gadi qabee ol qabee akkaataa isaa ta'u dizaayinii isaa ta'uun bulchaa turetti ummanni biyyattii yeroo itti gateettiin isaa baachuu dadhabeef qabsoon ammaatutti ari'ee maqaleetti galchuun isaa seenaa biyya kanaa keessatti seenaa isa jalqabaati. Kanarraas ka'ee TPLF gochaa kaleessa biyya kana keessatti geggeessaa ture, dararaa kaleessa biyya kana keessatti geggeessaa ture, ummanni biyyattii keessattuu ummanni Oromoo ummata Oromootii ol kan aarsaa kaffalee hin jiru, qeerroo qarree Oromootii ol aarsaa naannoo kanatti jijjiirama dhufeef kaffalee kan hin jirre waan hin jirreef ummanni keenya guyyaa tokko otoo haaloon baafatin, guyyaa tokko otoo lubbuun ni balleesseef gochaan ni godheef kaasaa irraa hin gaafatin, odoonni gumaa baafannan jedhin ummanni keenya ummata jaalalaa ta'uurraan kan ka'e, ummanni keenya ummata dhiifama gochuurraan godhuu beekurraan kan ka'e ofitti qabee isaanii wajjin jiraachaa sirna isaan kaleessa kan saba tokkoo godhanii bulchaa turan, kaleessa akkaataa isaanitti biyya kana ol balleessanii gad balleessanii biyya kana geggeessaa turan yeroo inni itti sirreessee biyya saba hundumaaf fakkeenya gaarii ta'uu dandeessu yeroo inni itti ijaaraa jirutti qaxxaamuraan aangoo qabachuuf halkaniif guyyaa waggaa 3 kana guutuu boolliif gaarri isaan bu'anii hin baane hin jiru. Kunis hirmaannaa uummata keenyaaf hirmaannaa uummata biyyattiitiin hagarraatti fashalaa'eera, galmas hin geenye. Boris hin milkaa'u, Boris galma hin ga'u. Egaa akka waliigalaatti keessattuu qaamoleen keessaa balaan keessattuu yeroo kanas juuntaan biyya kana Oromoo mo'achuu gaafa dadhabu, Oromoo mo'uu gaafa dadhabu, seenaa keessattis kaleessa kan beeknu Oromoo namni mo'u hin jiru, Oromoon injifataadha, Oromoon mo'ataadha, Oromoon sadarkaa kamittuu kan cabsu waan hin jirreef Oromoon cabuu danda'a jedhanii kan ittiin yaadan yaalii yaalan hunda yaalanii gaafa dadhaban Oromoon cabuu kan danda'u tokkoof tokko Oromoo akka isaatii yoo ta'e malee jedhanii yeroo ammaa kana qaamolee kaleessa yeroo dheeraa irraa ka'anii maqaa uummata Oromootiin daldalaa turan, maqaa uummata Oromootiin fakkeessaa turan fuula dura qabatanii uummata kanatti deebi'uuf yaaluutti jiru. Kunis hirmaannaa uummata keenyaatiin boris hin danda'amu, har'as hin danda'amu jechaadha. Egaa kana gaafa jennu keessattuu qaamoleen kun kaleessa deengadda godaannisni isaan biyya keenyarra uummata keenyarra saba keenyarra ka'anii darban kan yeroo kamiyyuu ol kan yeroo kamiyyuu caalaa Boris wajjiniin saba kanaa wajjiniin murna TPLF biyya kana akka barbaade godhaa ture wajjin deebinee Boris firummaa qabnu hin qabnu. Har'as ta'ee Oromoo fakkaatee afaan Oromoo taa'ee isaanii wajjin jaarsummaa kan deemu, firummaa kan deemu, soddaa kan ta'u Boris uummata Oromoo bakka bu'uu hin danda'u. Kanaafuu akka waliigalaatti nuti akka sabaatti akka biyyaatti yeroo kanatti kan nurraa barbaadamu tokko taanee wal bira dhaabbannee biyya keenya ceesisuudha.
yoo jiraate ummata Tigraayirraa fi juuntarraa kan barre tokko ta'uu dhachaadha. Kanaaf nutis akka sabaatti yeroo kana tokko taanee wal bira dhaabbannee ijaaramnee jaarsa jaartii otoo hin jedhin dargaggeessa dargaggeettii otoo hin jedhin beekaa wallaalaa otoo hin jedhin wal bira dhaabbannee akka waliigalaatti ijaaramnee biyya keenya nageenya waaraa biyya keenya keessatti mirkaneessaa misooma jalqabne itti haa fufsiifnu jedha. Sirna balaaleffannaa fi juuntaan abaa'oo shanee wajjiniin fuudhaaf heerumaa ittiin gaggeesse kana ummanni keenya akka ifatti beekee akka ofirraa qolatu sagantaa kanaan nuti walitti dhufnee dargaggeessis jaarsis manguddoonis iddoo kanatti mari'achuudhaaf carraa argachuu keenyaaf baga guyyaa har'aa geessan jedha. Itti aansuudhaan sagantaan sirna balaaleffannaa shanee fi TPLF sagantaa kanaan hundi keenya shaneen kanaan dura ummata Oromoo bakka bu'aa jechaatiin miila lama bakka lamatti dhaabbachaa ture sun ammarraa kaasee torbee kana kaasee guyyaa har'aatirraa kaasee ummanni Oromoo hundumtuu shaneen diina Oromoo ta'uusaa kan adda itti baaseef beekeedha. Kana sababeeffachuudhaan ummanni Oromoo fi dargaggeessi Oromoo hundinuu shaneen kana booda diina ummata Oromoo ta'uusaatiif diina ummata Itoophiyaa ummata sabaaf sablammoota Itoophiyaa hunda ta'uusaa kan itti beekeef adda baasee isaan wajjiniinis kana booda araarama tokkollee kan hin qabne ta'uusaa beekee waan hunda deeggarsa raayyaa ittisa biyyaa keenyatiif godhu ofii itti makamee waraanuun alatti deeggarsa asittis ta'ee kan godhu kana itti fufsiisuudhaaf waadaa kan itti gallu ta'uu mirkaneeffachuun nurra jiraata. Kanaaf ummanni magaalaa Qooqa Baanaa Ejersaa fi ummattoota naannoo baadiyyaa magaalaa kana barfattanii jirtan hundi keessanuu guyyaa har'aatiin sirna kana karaa kanaan balaaleffannaa abaa'oo shanee fi deeggarsa raayyaa ittisa biyyaa keenyatiif haala kanaan haala miidhagaa kanaan baatanii ummata keenya raayyaa ittisa keenya wajjiniin si duukaa jirraa rakkoon sin gufatu bakka si hanqatee nu si duuba guunna jettanii karaa kanaan yaa'atanii sagalee keessan dhageessisuu keessaniif baay'ee itti gammanneerra baay'ee gammaddaniirtu jennee abdii isinirraa qabna. Kanaaf ummanni keenya dargaggeessaas keessatti argamtan hundinuu guyyaa har'aatiin sagalee keenya karaa kanaan yoo dhageessifne sagalee keenya qabannee taa'uu qofa otoo hin taane raayyaa ittisa biyyaa keenyatiif maal deeggara maaltu isa hanqate jennee guyyaadha guyyaatti dhaggeeffachaa waan isa deeggaruu qabnu hawaasa keenya hirmaachisaa akka deeggarru maqaa mootummaa naannoo Oromiyaatiin maqaa mootummaa aanaa Lumeetiin maqaa bulchiinsa magaalaa Qooqa Baanaa Ejersaatiin sin gaafan. Kana jechuun hiriira baanii guyyaa tokko ummata keenya sagalee isaa dhageessisee raayyaa ittisa biyyaa keenya irra hafoo otoo hin taane si cinaa jirraa waan si deeggarru hunda hin deeggarra haga dhumaatitti itti fufna haga wareegamaan lubbuuttis si faana sinittis makamuudhaaf hin hiriirraa karaa joosaniin ibsachuu fi beekachuun kan dargaggeessa kanaati. Kana gaafa jennu ummanni keenya qeerroon keenya dargaggeessi keenya guyyaa har'aa haala kanaan haala sagantaa ho'aa kanaan yoo ibsate guyyaa borootiif maaltu narraa eegama kan jedhu kana dagachuutu irra hin jiraatu. Abaa'oo shanee fi TPLF akkuma torbee kana keessatti gaa'ela fuudhaaf heeruma isaanii gaggeessan kanatti ummanni Oromoo hundumtu sirna gaa'ela isaanii kan diigee afaan isaaniin kan Oromoo fakkeesse TPLF wajjin makame kanas kan ofirraa qolannu ta'uusaa afaan tokkoon ejjennoo tokkoon kan baanu ta'uusaati. Itti aansuudhaan shaneen TPLF wajjin walitti dhufuuf carraaqqii waggoottan dheeraa gochaa turee fi karaa harka waa jalaatiin ummata Oromoo keessattis taa'ee hojjechaa ture kana balaaleffachaa kana boodas akka isaan hin milkoofne hojii nurraa eegamu hunda hin hojjennu. Hojiin misoomaa keenya guyyaa tokkoof sa'aatii tokkoof sekondii tokkoof akka duubatti hin gufanne gochuun nurra jiraata. Nageenya keenya abaa'oo shaneessee TPLF bosona hin taanu
da'oon taanu. Kanaaf isaan kana saaxillee miila keenya jalatti goone nuti immoo misooma keenya hojjechaa isaan saaxilaa seeratti dhiyeessaa kan deemnu ta'uusaa sirriitti beekuun murteessaadha. Yeroo kamuu caalaa ummanni Oromoos ta'e ummanni sabaaf sablammiin Itoophiyaa yeroo tokkummaan isaa kan cimee yeroo kamuu caalaa ummanni Itoophiyaa fi ummanni Oromoo biyya isaatirraa araarama akka hin qabne kan itti mul'isnu ta'uusaa kunumtuu kan mul'isudha. Dargaggeessi keenya boor biyyi tun keenya nutu manguddoota keenya irraa fuuna nutu biyyattiin tun nuuf hafti biyyattiin abbootiin keenya wareegamanii nu kennan tana qaama kamuufuu kunneen kenninu jechuudhaan ummanni Oromoo dargaggeessi keenya sabaaf sablammiitu magaala kana keessa jiraata. Sabaaf sablammoonni jirtan hundinuu biyya keessan irratti araarama tokko akka hin fudhanne abdii isin irraa qabna. Kanaaf ABO shanees ta'e TPLF kana booda hin awwaalla malee akka ishiin hin daraarre gochuudhaaf hundi keenya karaa sagaleen keenya tokko ta'een tokkummaan keenya akka biyyaatitti Itoophiyaa keenya irratti amantaa guutuu akka qabnu kanatti biyya keenya baraaruun nurraa eegama. Biyya keenya Itoophiyaa jedhamtu kanaan duraayyuu waggoottan dheeraadhaaf biyyoonni alaatu weeraruudhaaf yoo dhufan ummanni Itoophiyaa guutuun tokko ta'uudhaan ofirraa qolateera. Har'as qormaatileen keessaa fi alaa naannoo keenya keessattis akka Itoophiyaattis biyya keenya qaawwa banuudhaaf ummata diiguudhaaf ummata gargar baasuudhaaf sabaaf sablammoota qoqqooduudhaaf kan deeman kana sirna akkasiin barbaannu jennee of keessaa buqqisneerra. Kanaaf ummanni keenya kan barbaadu tokkummaa Itoophiyaummaati, tokkummaa sabaaf sablammootaati, tokkummaa misoomaati, misoomatti fufsiisuudha. Kan nu baasu hojii hojjannee misoomnee biyya badhaateef ummata badhaadhina maatii haga maatii isaatitti ga'u argachiisuu akka danda'uu fi akka argatu gochuudha. Sirni nuti ijaaraa jirrus badhaadhina maatii akka ga'u akka argatu hojiiwwan kanaan dura hojjetame hin beekne TPLF waggoota 27 keessatti nu awwaaluudhaaf nu cabsuudhaaf nu qoqqooduudhaaf adeemsa ittiin deemamaa ture sana keessaa baanee sirna badhaadhinni barbaadu hawaasni keenya barbaadu deemuun murteessaa ta'uusaati. Kanaaf guyyaa irraa haala kanaan dargaggeessi keenya dubartoonni keenya yaatanii balaaleffannaa TPLF ABO shanee deeggarsa raayyaa ittisa biyyaa keenyatiif immoo si cinaa jirra jettanii haala kanaan haala miidhagaa qabu kanaan yaa'uu keessan baay'ee galatoomaa ulfaadhaa. Gaa'ela ABO shanee fi TPLF diina uummata sabaaf sablammii biyya kanaa kan ta'e wayyaanee waggaa 27 qorqaa ture biyya kana gaa'ela waliin haaromsanii uummata kana diigaa jiran balaaleffachuudhaaf qeerroon qarreen akkuma isa kanaa abbootii gadaas ta'u uummanni hundi waliin bahee balaaleffatu kanarratti isin gidduutti argamne waliitiin diinummaa isaanii mirkaneessuudhaaf akkuma kanaan nageenya keenya dargaggoon akka eeguu dandeenyu raayyaa ittisa biyyaa cinaa akka dhaabbachuu dandeenyu hojiin jiru kanaa deeggarsa keenya isa bira darbee waan qabnu hundaan humna keenyaan beekumsa keenyaan darbees maallaqa keenyaan garaa qopheessuutiin haadholiin akkuma kanaa dargaggoonni humna warri qabnu immoo dargaggoonni raayyaa ittisa biyyaatti dabalamuutiin milishaan humna qabu kan umuriin isaaf deeggaruu danda'u fayyaa qabeessa kan ta'e raayyaa ittisa biyyaa bira dhaabbachuudhaaf kan iddoo kanatti fedhii keessan agarsiisan kan deeggartan hunda maqaa kootii maqaa bulchiinsa godina Shawaa Bahaatiin galata guddaan isiif qalee qabaa galatoomaan jala.
shanee fi wayyaaneen diinota Itoophiyaati Oromiyaati ሸኔና ወያኔ የኢትዮጵያ ታሪካዊ ጠላቶች ቅጥረኞች ናቸው። tokkummaan hinkolonna ባንዳና በአንድነት እንመክታለን Kan beeman bakka kanatti biyya walitti yaanee warra tokkotti walitti yaanee juuntanaa fi abaa'oo shanee ofirraa taaggalu ofirraa dhiibu qeerroon jaartiin hundi keenya dubarri waliin taanee waliin dhaabbannee waliin taaggallee ofirraa qolachuudhaaf ofirraa qolanna jennee afaan tokko godhannee garaa tokko godhannee harka tokko godhannee ejjennoo tokkoon hin taaggalle jennee tennunni shanee sin balaaleffanna ofirraa dhoowwarra hunda ishiit ofirraa dhoowwarra garaa bitaa mirgaan tennuuf wanna galee lalateen oromoo ta'e amaara ta'e waliin taanee waliin ejjannee ofirraa makkannaa ofirraa dhoowwarra oromoon harka kennee hin beeku ammas harka hin kenninu. Kanan guyyaa irraa kan iddoo kanatti argameef balaaleffannaa shaneeti jechaadha. Waan shaneen gochaa jirtu uummata oromoo bakka hin bu'u. Wanni ishiin godhaa jirtu yeroo ammaa kana diigumsa biyyaati waan ta'eef nuti har'as ta'e borus ta'e akka qeerroo tokkootti shaneen balaaleffannaa. Shaneen immoo dhiiga uummata oromoo bakka hin buutu afaan oromoo yoo dubbattee oromoo bakka hin buutu. Kanaafuu har'as ta'e borus gara hundaattis nuti shaneen balaaleffannaa. Qaama biyya ijaaru duukaa malee qaama biyya diigu duukaa hin jiru akka qeerroo tokkootti. Kanaafuu nuti akka qeerroo tokkootti uummanni keenya oromoon bira gabbaa'e kallattii hundaan biyya kana isaa deemu kana kallattii hundaatti qabsaa'ee keessattuu abaa'oo shanee TPLF kan jedhaman kan hunda isaanii akka maksu abdii guddaan qabu. ጁንታ የህዝብ ጠላት ናቸው፣ የኢትዮጵያ ጠላት ናቸው፣ የኦሮሚያ ጠላት ናቸው። ዓላማ የላቸውም። ህዝብ የማጥፋት የመዝረፍ የሌብነት ስራ ነው የሚሰሩት። ስለዚህ እነሱን ለመቃወም መከላከያ ሰራዊቱ ደግሞ የሀገር አለኝታ የሀገር መከታ ስለሆነ እሱን ለመደገፍ አራ በላለፈና ሸኔ ከናፈን ዱፌ ሸኔን ዲና ኡመተ ኦሮሞ ተው ፊ ዲና ኡመተ ኢትዮጵያ ተው ሰነን ሸኔን ዲና ኡመተ ኦሮሞ ተው ኑሌን በይና ኡመንሌ ስርት ቤካ ደርገጌሲ ስርቱ ባቴ ቱሬ ጀቹን kanaafuu kanan jechuu barbaada. Shaneen gantuudha ergamtuudhas haadha manaa TPLF taateerti yeroo ammaa kanatti jechuudha. Kanaaf akka uummata Oromoottis akka uummata biyya Itoophiyaa kanaattis baay'ee balaaleffannaa baay'ee jibbinas jechuudha shaneen gantuudhas hin jibbinas hin barbadeessinas bakka jirrutti waan ta'eef akka dargaggoota aanaa sulultaattis waan kana cimsinee kan balaaleffannuu fi cimnee kan hojjannudha jechuudha. Yeroo ammaa biyyi keenya waraana keessa jirti. Biyya keenya diiguudhaaf alaa keessaan humni baanda fi ergamtuun yeroo itti halkanii guyyaa hojjetan keessatti argamu. Yeroo kana ummanni keenya fi biyyi keenya goota akka keessaniif barbaada. Ummanni keenya godina addaa, qeerroon godina addaa, abbootiin godina addaa keessa jirtan ummata goota, ummata seenaa qabu, ummata ofii wareegamee birmadummaa biyya keenyaa eegu. Ummanni godina addaa ummata ofii miidhamee biyya isaa ijaaru, ummata duudhaa cimaa qabu, ummata tokkummaa jaalatu, ummata godina addaa qofa osoo hin taane fardi keessanis goota. Yeroo biyyi isaa tuqamu hin jaalatu, yeroo biyyi isaa wareeramu hin jaalatu. Fardi keessanis biyya isaa hin kabaja, biyya isaa hin jalata. Walumaa gala kan biyyi keenya tuqamuudhaaf kan dallane ummata keenya qofa osoo hin taane fardeen keessanis dallananiiru. Kanaaf guyyaa irraa kaka'umsaa fi dallansii guddaadhaan biyyi keenya baandadhaan tuqamuu ishiitiin asitti halkaniin baatanii asitti argamuu keessaniif irra deebi'ee guddaa galatooma jechuun barbaada. Biyyi kun biyya lafee fi dhiiga abbootii keenyatiin ijaaramte. Ummanni keenya biyya kana birmadummaa ishii godhaaf abbootiin keenya akaakayyuuwwan keenya ababayyuuwwan keenya lafeen isaanii caccabee jira, dhiiga isaanii kafalaniiru. Biyya kana biyya birmadummaan isaa eeggamte nutti dabarsaniiru. Ammas nu biyya akaakayyuu fi ababayyuun keenya lafee isaaniitii fi dhiiga isaaniitiin
ijaaranii nutti kennan kun baanda fi ergamtuudhaan hin diigamu. Nuti dargaggoonni amma as jirru, dhaloonni amma as jirru aarsaa kamiyyuu kafallee tokkummaa biyya keenyaa baanda irraa ni eegnaa jechuun barbaada. Kabajamtoota keessummaa kabajaa, kabajamtoota ummata keenya, hariiroo walitti dhufeenya juntaa fi abaaboo shanee ilaaluudhaaf, xiinxaluudhaaf qaama siyaasaa ta'uun nama hin barbaachisu. Waan dhageenye fi waan agarreerraa laaluun baay'ee barbaachisaadha. Humni juntaa waggaa 27 biyya kana keessatti gocha seenaan hin dagatamne ummata keenya fi biyya keenya irratti raawwatee jira. Fakkeenyaaf ummanni Oromoo sababa shira siyaasaa inni xaxeen miiliyoonaan lakkaa'amu Somaaleerraa buqqaaniiru. Dubartoonni karaatti hafaniiru. Daa'immoonni karaatti hafaniiru. Qonnaan bulaan godina addaa sababa adda addaatiin 100,000 lakkaa'amu buqqeera. Eenyummaan isaa dhabameera. Kana juntaatu godhe. Dargaggoonni keenya, qeerroon keenya sababa maastar pilaanii dhiyaame haqaaf falmataniif harka duwwaa isaanii meeshaawwan gurguddaadhaan dhiigni isaanii asfaaltii irratti dhangala'ee hafeera. Kana juntaatu godhe. Qabsaa'onni Oromoo gaafii haqaa kaasan baay'een isaanii kolaafamaniiru, baay'een isaanii wareegamaniiru. Kan akka Nadhii Gammadaa fi hiriyoonni isaanii yeroo ammaa qabsaa'onni Oromoo bakka isaan ga'an hin beekamne kana juntaatu godhe. Kana juntaatu godhe. Garummoo shanee fi abaawoon maqaa uummata Oromootiin daldalu gocha juntaan uummata keenya irratti raawwate kana akkamitti ilaale? Safuu Oromootiin fixate moo sirnaan fixate? Kana xiinxaluudhaaf nama siyaasaa ta'uu hin barbaachisu. Calqabumaa shanee fi abaawoon maqaa uummata Oromootiin daldalaa dhiiga uummata Oromoo dhangalaasaa kan turee fi ammas ifatti hariiroon juntaa waliin inni waliin gale diinummaa uummata Oromoo ifatti kan labsee fi tuffii uummata Oromoo irraa qabu waan ta'eef nuti dargaggoonni amma jirru, uummanni amma jirru abaaboo shanee fi juntaa addaan baasnee ilaallu waan ta'eef bakka jirtanitti abaaboo fi juntaa awwaala isaanii gadi fageechinee isa irratti badhaadhina uummata keenyaa mirkaneessuudhaaf halkanii guyyaa akka hojjennu waamicha koo dabarsuun barbaada. Sirni juntaa yeroo dhumaatiif awwaalamee jira. Garuu waraana nutti banus ammaan booda aarsaa dargaggoota keenyatii fi uummata keenyaan sirna isaa ergamtoota isaa waliin haga dhumaatti ni barbadeessina. Nuti dhaloonni har'aa dargaggoonni keenya nagaan jiraachuudhaaf, hojjennee jiraachuudhaaf, daldaluudhaaf, barachuudhaaf, qotuudhaaf biyya nu barbaachisa. Biyya nagaa qabdu nu barbaachisa. Kanaaf aggaammii baanda fi ergamtoonni isaanii biyya keenya diiguudhaaf, biyya keenya nagaan akka hin jiraan, qonnaan bulaan keenya nagaan akka hin qotanne, kan baratu nagaan akka hin baranne, kan daldalu nagaan akka hin daldalle godhaa jiru kana aarsaa keenyan barbadeessinee biyya keenya nagaa godhuutu nurra jiraata. Kanaaf dargaggoonni keenya yeroon amma keessa jirru itti gaafatummaa seenaa yeroo nu gaafatu keessa jirra waan ta'eef aarsaa kamiyyuu kafallee tokkummaa biyya keenyaa eeguu qabnaa. Humna baandaa kana biyya keenya keessaa balleessinee waamicha mootummaan nu godhu dhaggeeffannee fuula dura baanee biyya keenya ummanni keenya akaakayyuu fi hawwayyuun keenya biyya nagaa birmadummaan ishii eeggamte nutti dabarsan kan nutis aarsaa barbaachisu kafallee dhaloota dhufuuf biyya kana dabarsuutu nurra jiraata kan jedhu dhaamsa koo dabarchuun barbaada. Dhumarratti yeroon ammaa yeroo kamiyyuu caalaa yeroo tokkummaa nu barbaachisu, yeroo wal dhaga'uu nu barbaachisu, yeroo goota keenya raayyaa ittisa biyyaa keenya cinaa dhaabbachuu nu barbaachisu. Waan hundaanuu dhiiga kennuudhaan raayyaa ittisa biyyaa keenya halkanii guyyaa daangaa irratti waraanaan diina waliin wal falmuuf dhiiga kennuudhaan, galaa qopheessuudhaan, keessatti hirmaachuudhaan, wal dhaga'uudhaan, mootummaa dhaga'uudhaan akka hirmaattanii fi naannoon keessan ergamtuu abaaboo shaneetii fi baandarraa bilisa godhuu, nageenya naannoo keessanii eeguu, waamicha mootummaa dhaggeeffattanii gara aarsaa kamiyyuu kafallee birmadummaa biyya keenya akka
kabachiisnu waamicha koo dabarsaa waraana amma keessa jiru kanas keessaa baanee awwaala baandaa gadi fageechinee badhaadhina biyya keenyaa mirkaneessuudhaan gara misoomatti yeroo muraasa keessa akka deebi'uu dandeenyu isinii ibsaa bifa kanaan bishaan kana keessa ejjettanii waamicha mootummaa dhaggeeffattanii asitti argamuu keessaniif keessattuu dargaggoonni keenya qeerroowwan keenya irra deebi'ee guddaa guddaa galatoomuu jechuun barbaada.